يا محمد أقرئ أمتك مني السلام. Yaa Muhammad, ummata kee yoo galtee lafatti gad deebite salaama itti naa himi. Nabi Ibraahim assalaamu alaykum siin jedha yaa ummata Muhammad naa jedhin. Wa alayhi salaam. Namoonni jajjaboon gurguddoon lama gaaf tokko wal gayan. Kawnii keessaa bakka irra ol aanaa achi olitti kaafu arshi qofa. Namni lamaan kun nabiyyii gurguddaa banii Aadam keessaa sadarkatti nam tokko isaan dhaqqabu hin jirre keessaa tokko abbaa ambiyootaa Ibraahiim ibnu Aazar ibni Naahuur عليه الصلاة والسلام وهو أبو الأنبياء. Inni lammaffaan سيدي وسيدكم رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب. Jara lamaan kanatu walitti dhufe. Samii torbanii ol عند بيت المعمور, beeytii straight kallattii beeytii lafa jirtu tanaan gubbarratti argamtu. Osoo sun achii kuftee ta lafa jirtu irratti lafa dhoytu jedhe Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم.